Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyo abbaa keenyaaf galanni guddaan ta'u sagantaa yeroo waaqeffannaa gaarii dabarsineerra. Waaqayyoon hafuuraaf dhugaadhaan waaqeffanneerra. Waaqayyoon nu waaqeffameera. Amma immoo yeroo itti beeksisa waldaa amantoota guutuu wangeelaa gullalleedhaan dhaggeeffannu ta'a. Akkuma beekamu addunyaan yeroo ammaa kana koronaa vaayirasii yookaan COVID-19 isa jedhamuudhaan dhibee adda addaa gurguddaa irra erga saaxilamtee booddee waaqeffannaan ji'oota murtaa'aniif dhaabatee jira. Waldaatti walitti qabamnee gamoo tokko keessatti walii wajjin waaqeffachuu irra hin jirru. Haa ta'u malee mana keenyatti sagantaa waaqeffannaadhaa cimeetu itti fufee jira. Namoonni Waaqayyoon barbaaddataa, Waaqayyoon kadhataa, sagantaa maatii walii wajjiniin cimee itti fufaa jira. Isa kana hin jajjabeessina. Akkuma kana waldaan amantoota guutuu wangeelaa gullalleedhaa immoo Waaqayyo nu gargaaree TV mo'aati wajjin mari'achuudhaan walii galtee godhannee sagantaa dhaabbata TV sagantaa waaqeffannaa kan waldaa guutuu wangeelaa gullalleedhaa itti darbu qophee eegalleetu jirra. Sagantaa kanaan akka qulqullootii amantoota waldaa keenyaa miseensota keenya duwwaa utuu hin ta'in afaan kanaan sagantaa darbu namoonni dhagaan hundumtuu akka itti eebbifamaniif itti kadhannee itti qophoofnee tajaajila sirrii ta'e akka isin bira ga'uudhaaf waldaan karoorfiteerti. Kanaaf amantooti keenya bakka jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoodhaa isiniif haa baay'atu. Eegumsi Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo, tumsuun Waaqayyoodhaa ammayyuu isiniif haa ta'u jechaa beeksisni qabnu. Dilbata kanaa eegalee sagantaan TV waldaa amantoota guutuu wangeelaa gullalleedhaa TV mo'aa irratti dilbata galgala sa'aatii 2:30 kaasee hanga sa'aatii 3tti bifa kanaan walitti fufiinsaan kan darbu ta'a. Kanaaf iyyuu amantooti keenya akkasumas sagantaa sa'aatiidhaan dallattiidhaan darbu sagantaa TV waldaa keenyaa kana TV mo'aa irratti kan hordoftan kan nu isinitti himnu dilbata galgala sa'aatii 2 amma sa'aatii 2:30tti maatii keessanii wajjiniin manatti qophooftanii jilgeenfattanii Waaqayyoon kadhataa, Waaqayyoon galateeffataa, fuula Waaqayyoodhaa akka hundumti keenya walii wajjiniin turru. Sa'aatii 2:30 kaasee immoo hamma sa'aatii 3tti TV mo'aatiin tamsaasa sagantaa waldaa keenyaa darbu akka hordoftanii akkasuma akka sagantaan sun raawwateen bifa waaqeffannaa keenya waaqeffannaan guutuu ta'e asuma waldaa kiristiyaanaatti gochaa turre ammas mana keenyatti tajirru cimsinee itti fufni nagatii ta'eedhaafi akkuma sa'aatiin tiraansmiishinii yookaan tamsaasa TV mo'aarraa nuyi qabnu raawwateedhaan mana keessanitti kennaa keessan mabaa yookaan buusii keessan kurnoo keessan kennaa jaalalaa keessan angafa keessan maatiidhaan walitti qabdanii karaa daaqonoota waldaa keenyaa caasaa waldaan qabduudhaan karaa daaqonoota waldaa keenyaa gara waldaatti akka inni dhufu gootanii daaqonoonni waldaa keenyaadhaa immoo kallattiidhaan galii godhanii raatanii hojiin wangeelaa hojiin Waaqayyoo akka itti fufuudhaa fi hojii sanaan kan adeemamu gatii ta'eedhaa fi waaqeffannaan keenya guutuudha jechuudha. Hin kadhatama, hin faarfatama, hin lallabama, kennaadhaanis Waaqayyoon mana keenyatti waaqessina. Maaliif hojiin wangeelaa itti fufuu qaba. Wangeelli namoota bira ga'uu qaba gatii ta'eedhaaf karaa kana duukaa kan inni himuu barbaadu. Sagantaa kana hordofuu warri deeggaruu warri barbaadan karaa addaatiinis Waaqayyo keessa koo kaa'eera. Hanqina qaburraan sagantaa kana deeggara warri jettanis TV sagantaa kanaa duukaa akka dhaabattanii waldaadhaa wajjiniin akka wal argitan jaalala gooftaatiinis hin gaafannaa. Akkuma kana sagantaan maatii bakka bakkatti jiru kadhati garee gara adda addaa jiru hundumtuu sa'aatii isaatiin eegee cimeetti fufee jira gatii ta'eedhaafi isa kanaan akka jabaattanii yeroo ammaa kana keessatti koronaan manatti nu galche malee Waaqayyotti adda nu hin baasu, gooftaatti adda nu hin baasu. Yesuus Kiristoos hin waaqeffama, amantiitti jabaadhaa, karaa hundumaatti dhufaatii gooftaatiif of qopheessaa jennee beeksisa isinitti himaa. Amma kallattiidhumaan gara sagalee Waaqayyootti dabarraa. Sagalee Waaqayyoodhaarra kan nuu fidee dhufu tajaajilaa waldaa keenyaa kan nu jaallannu kan Waaqayyoo ergaa baraa bira nuu kaa'ee jiru raajii Eliyaasiinin achi asafeeraa isaa wajjiniin yeroo Waaqayyo nuuf kennu kan ammoo dabarsina. Erga haalli kun uumamee akka waldaa keenyaatti yeroo jalqabaaf akkasittiin wal arguu keenya ta'a. Karaa biraa yeroo garaa garaatti wal arguu dandeenya ta'a.
Amma as biyya keessas biyya alaas warri jirtan hundumtuu tamsaasaa karaa waldaa keenyaa isiniif ta'u sagalee Waaqayyoo hirmachuu dandeessu. Anaa wajjinitiin dubbii sagalee Waaqayyoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 1 qabee hanga 14tti ergan dubbisee booda har'a kutaa isa fuulduraa jiruun isinii wajjinitiin ilaalee raawwadha. Sagalee Waaqayyoo dubbifanna. Yesuus yommus Yohaannis irra kan caalu bartoota isaa dabalachaa cuubaas akka ture warri Fariisotaa dhaga'uu isaanii Yesuus hin bare. Utuma ta'uyyuu bartoota isaatu cuube malee Yesuus ofii isaatiin cuubne ture. Kana booddee inni kutaa biyya Yihuudaa dhiisee Galiilaa dhaqe. Yeroo achi dhaqu immoo Samaariyaa keessa darbuun isarra ture. Kutaa biyya Samaariyaa keessaa gara mandara Siikaar jedhamu tokko dhufe. Mandarichi lafa isa Yaaqoob ilma isaa Yoosefiif kenneetti dhiyoodha. Bishaan boolla Yaaqoob achi ture. Yesuus karaarra adeemaa oolee waan dadhabeef boolla bishaanichaa sana bukkee taa'e. Yeroon isaa akka sa'a 6 ture. Dubartiin Samaariyaa tokkos bishaan waraabbachuudhaaf dhufte. Yommus Yesuus bishaan dhugaatii anaaf kenni ittiin jedhe. Bartoonni isaa nyaata bituudhaaf gara mandaraa dhaqanii turanii. Dubartiin Samaariyaa sun attamitti ati Yihuudii taatee ana dubartii Samaariyaa bishaan dhugaatii gaafattaa ittiin jette. Yihuudoonni warra Samaariyaa wajjin qooda tokkotti soorratanii. Yesuus immoo deebiseefi kennaa Waaqayyootu beekte. Ni bishaan dhugaatii anaaf kenni siin jedhu kunis eenyu akka inni ta'e utuu hubatte. Silaasitu isa kadhata. Inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu siif hin kenna ture jedheen. Dubartittiin kana irratti yaa Gooftaa ati waan ittiin budduuqsatu hin qabdu. Boolli bishaanichaa immoo gadi fagoodha. Bishaan yeroo hundumaa jiraatu sana eessaa fiddaree? Abbaa keenya Yaaqoob bishaanicha dhugee ijoolleen isaa horiin isaas dhuganii boolla bishaanichaa immoo nuuf kenne hin caaltaa jetteen. Yesuus immoo bishaan kanarraa kan dhugu hundinuu deebi'ee dheebotaa. Bishaan isaan kennuuf jiru inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotu. Bishaan inni an kennuuf jiru isa keessaatii burqa. Bishaan isa jireenya bara baraaf burqu hin taa'u ittiin jedhe. Kana irratti dubartittiin yaa Gooftaa deebi'ee akka hin dhufneef bishaan waraabbachuuf akka asiin dhufneef bishaan kana anaaf kenni jetteen. Waaqayyoon kadhan. Ati alfaadhaa, ati omeegaadha, ati Waaqayyo isa bara baraati. Ati kaleessa turte har'as jirta boris bara baraan jiraatta. Humni Waaqaaf lafarratti kan keedha. Haboon Waaqaaf lafarratti kan keedha. Sagaleen kee karaa baasa. Sagaleen kee dhagaa jabaa sana cabsa. Sagaleen kee lafa onaa mirgisiisa. Sagaleen kee hundumaa gochuu danda'a. Sagalee isaa ergee isaan fayyisee boolla du'aa keessaa isaan baase jedhamee caafamee jira. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kee nuuf laadhu. Bakka jiraatanii sagalee kee kana kan dhaga'an yeroo hammaataa kana keessa dubbii kee kanaan kan jajjabaatan, kan fayyan, kan hirkifaman, kan sassaabaman maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin haa ta'an. Sagaleen kee lafa inni ga'ee hin fayyifne hin jiru. Sagaleen kee kaleef ribuu gidduu galee buusaa dhannaa gidduu galee hojjeta. Humna hojjetuuf keessaa qaba. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee bantuuwwan Waaqaa tarsaase. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya koof jireenya sagalee kee warra dhaga'an kanaadha kan argate haa ta'u. Ati Waaqayyoon namoota hundumaa waan ittiin isaan jajjabeessitu isaan gargaartuun lafa isaan jiranitti isaan gargaari. Isaan jajjabeessi. Jalqabaaf dhumanuuf ta'i. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Akkuma nama isinitti mee kutaan wangeelaa Yohaannis boqonnaa 4 irraati kan itti dubbifanne. Kutaan kana keessatti kan agarru waa'ee dubartii Samaariyaadhaa hin agarraa. Waa'ee Gooftaa Yesuus Kiristoosis, waa'ee bartoota Gooftaa Yesuus Kiristoosis achumaan wal duukaa hin agarra. Kutaa kana keessatti sabni Israa'el ergaa adda addaan ba'aniiti yeroo dheeraa booda Gooftaa Yesuus Kiristoos karaa sana dhufee kan inni walitti isaan dabaluudhaaf dhufe. Bara Roobi'aamiif Iyyoobi'aam jedhamu keessa sabni Israa'el kaabaaf kibbatti gargar cabe. Wal argeerraas gore.
Inni sun isa sanatti quba qabe, inni kunis immoo isa kanatti quba qabee jiraatan. Wal harkaa nyaachuuf dhuguu erga dhiisanii turaniiru, bulaniiru, oolaniiru. Erga karaan gargar isaan baase, erga fagootti wal ilaalanii turaniiru. Gaaf tokko garuu ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos gooftaan gara isaanii dhaqe. Gara warra Samaariyaadhaa dhaqe. Gaafa dhaqu immoo gaafa gara dubartii kanaadhaa dhaqe. Gara dubartii kanaadhaa dhaqe. Mata duree akkas jedhuunanii isin wajjinitiin ilaalla. Jireenya ishee gara ofii isaatti, oolmaa ishee gara sabaatti deebise. Yookiin lubbuu ishee gara ofii isaatti, oolmaa ishee gara sabaatti deebise jedheetanii wajjin haasa'uun. Yeroo ammaa kana namni hundumtuu yeroo itti walirraa godhe keessa jira. Jara yeroo sanaadhaa kan walirraa qabe haala waan isaan itti wal mufatanidha. Isatu gargar isaan hittise, gargar isaan qabe. Warra yeroo sana turan haala yeroo sana yookiin immoo akkaataa isaan itti wal ilaalantu, akkaataa isaan itti wal fudhatantu gargar isaan deebise. Akka Yihuudiin Samaariyaa irraa goru, Samaariyaan immoo Yihuudii irraa akka goru, akka isaan walirraa goran isaan godhe. Amma immoo nuun immoo dhukkuba isaan amma maqaa isaa dha'u, hundumtuu maqaa isaa dha'u kanatu walirraa nu qabe. Fagootti gargar nu ittise. Walii qoommaane fagootti walirraa gorre utol hin jaallatin. Mana keessanitti gaafa galtan ijoolleen keessan isin dubbisuu barbaadde akka gartan dubbisuu hin dandeessan. Fagootti amma harka keessan qulleeffattanitti, amma wayyaa keessan, uffata keessan, huccuu keessan ofirraa baasanitti. Gaaf tokko Yesuus Kiristoos karaa Samaariyaa keessa darbuun dirqama isatti ta'edha macaafni qulqulluun. Sabni kun gargari cabee nafin jedhe. Gaafa jalqabu immoo dubartii tokkoon jalqabe karaa ishee gara isaanii dhaqe. Bara namaa keessatti, bara keessatti, jireenya namaa keessatti wanta garaagaraa, rakkoo garaagaraatu nama mudata. Dubartiin kun sabaajjinis olitti buuteetti, waaqaajjinis olitti buuteetti. Olitti dhufeenyi isheen waaqaajjin qabdus, olitti dhufeenyi isheen namaa wajjin qabdus miidhamaadha. Olitti dhufeenyi namaa wajjin qabdus, olitti dhufeenyi isheen waaqaa wajjin qabdus miidhamaadha. Inni nama hundumaa barbaadu dhufe, ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos gooftaan. Inni nama tokkoof isa giddisiisu, isa dirqisiisu. Yesuus Kiristoos gooftaan gara ishee dhaqe. Saa akkamii gara ishee dhaqe yookiin ishee wajjin wal argeettanii macaafa qulqulluu keenya keessa ilaaltanii saana namni midhaan qoonqoo isaaf ta'u yookiin garaa isaaf ta'u sa'a ja'a nyaatu. Inni immoo buddeen isa Waaqayyo abbaan nama hundumaa nyaachisuudhaaf gara biyya lafaatti erge ta'ee gara ishee dhaqe. Jireenya agaafa bartoonni gooftaa Yesuus Kiristoos deebi'anii buddeen nyaadhu yookiin laaqana nyaadhu Yesuus Kiristoos hin gaafatan, nyaadheera. Akka nama deeffachaa jirutti itti agarsiise Yesuus Kiristoos gooftaan. Maqaan isaa bara baraan kan galatoome haa ta'u. Haleluuyaa. Walitti bu'iinyi keenya wajjin dubartiin kun akkuma isinitti hime aadaa saba sanaa yookiin haala saba sanaa yeroo sanaa wajjiniitiinis walitti buutee jirti. Dubartiin kun warra Samaariyaa wajjinis jiraachaa jirtu. Dubartiin kun warra Yihuudii wajjinis jiraachaa jirtu. Dubartiin kun waaqa wajjinis nama wajjinis wal dhabdeetti. Walitti bu'iinsa guddaan gidduu isaaniitti ta'eera. Yesuus Kiristoos gooftaan inni walitti nama sassaabuu danda'u godhuu dhufeera. Maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Walitti nama deebisuu hin danda'u. Karaa sana nama gidduu ba'e karaa sana balleessee walitti deebisuu hin danda'u. Yesuus Kiristoos gooftaan iseedhaaf dhufe. Amantoota sagalee Waaqayyoo kana dhaggeeffachaa jirtanii waan tokko isin gaafadha. Eenyu wajjin walitti buunee jirra? Akkamitti jira walitti dhufeenyi keenya walii keenya gidduu jiru? Namas dhabnee waaqas dhabnee jirra moo akkam? Ofii keenya utuu laallee namas dhabdanii waaqas dhabdanii jirtu moo attam? Akkamitti jirra? Walitti bu'iinsa eenyu wajjiniidhaa qabna? Kana hundumaatiif ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos gooftaan waaqarraa dhufeera. Maqaan isaa bara baraan kan galatoome haa ta'u. Akkamittiin jireenya ishee gara isaatti, oolmaa ishee gara sabaatti deebisee kan jedhu qabxii tokko yookiin qabxii lama isin ilaalchiseetanii dhaaba. Isa jalqabaadhaa wal qoodiinsa saba lamaan kanaa kennaa Waaqayyootiin bakka buuse. Lakkoofsa 9 fi lakkoofsa 10 irratti isheen kennaa Yaaqoob haasofte. Isheen boolla ijoollee Yaaqoob keessaa dhugan haasofte. Inni immoo isa Waaqarraa kenname haasa'a.
kennaan waaqayyo Yesuus Kiristoos gooftaan olitti nama deebisa. Deebisee nu sassaaba. Deebisee maasii tokko irratti maaddii tokko irratti iddoo tokko irratti walitti nu qaba. Isa haasa'e Yesuus Kiristoos kennaa waaqayyootu beekteedha. Ammayyuu kan nageessan dhaggeeffadhaa. Kennaan waaqayyoo kana deebisee walitti sassaabuu danda'a. Walitti nama qaba kennaan waaqayyoo. Isa lammataadha. Maal godhe akkamittiin jireenya ishee gara isaatti oolmaa ishee gara sabaatti deebisa jettanii isa caalutti agarsiise. Lakkoofsa 11-14 yoo afalaaltan ila jiran dhaggeeffadhaa. Inni isa caalu wallaaluun walitti nama buusa. Inni caalu Yesuus Kiristoosidha. Isheen isa gadi fagoo agarsiifti boolla bishaanii. Inni immoo isa ol fagoo agarsiisa jaalala waaqayyo. Isheen isa dheebuu har'a nama baasu haasofti. Inni isa dheebuu nama baasu isa barabaraadha haasaa. Akka jedhe Yohaannis Cuuphaan isa caaluun isinitti hima jedhe. Inni na boodaan dhufu narra hin caala jedhe. Maqaan isaa barabaraan kan galatoome haa ta'u. Waan lamaan kana ilaalla har'a. Torban isa hafetti deebinee walii wajjin ilaallaa. Jireenya ishee gara isaatti, oolmaa ishee gara sabaatti deebisee jennee ilaalle. Gara sabaatti yookiin gara ofii isaattis attamitti deebisee gara sabaattis attamitti ishee deebisee jedhuuf immoo kennaa waaqayyoo bakka buuse isaa isheetti agarsiisenne. Isa lammataa immoo isa caalu isheetti agarsiisenne waaqayyoon walii wajjiniitiin kadhanna. Galanni ulfinni hooqubaan waaqaaf lafarratti baraa hamma baraatti siif haa ta'u. Kaleessi kan turte arras kan jirtu boris bara baraan kan jiraattu maqaan kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin olola haa jedhu. Dubbiin kee amanamaadha. Sagalee kana kan dhagaan dubbii jireenyaa kana kan dhagaan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin har'aa qabee walitti dhufeenyi isaan si wajjin qaban walitti dhufeenyi isaan yaa waaqayyo gooftaa namoota wajjin qaban hundumtu kan fayye haa ta'u. Sagalee kee kana duukaa namoonni hundumtu har'aa qabee isa hiika dhabee addunyaa mudate kanaaf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin kennaa sanuu kennameen isa waaqarraa nu dhufeen Yesuus Kiristoos gooftaadhaan deebi'anii kan fayyan kan gargaaraman haa ta'an. Waaqarrattis lafarrattis ulfaadhu. Saba kee lafa isaan jiranitti isaan eegi maqaa Kiristoos Yesuus gooftaatiin. Ameen.